Xiqqaa guddaa ka keessa ka biyya keessa biyya alaadha. Kan dhiiraa fi dhalaadha. Hundi keessanuu irra deebi'uudhaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Mee har'a Abdosh Aliyyi kana na wajji dhageeffadha. Na tola imilmaanarra Abdosh Aliyyi kana yeroo hundaan dhageeffadha. Imilmaanarra na tola. Wallahi jecha isaa kanaatu imilmaanarra na tola. Ammaasis waan inni jedhu tanaatu waan dhuguma sanitti jirtu, dhuguma sanitti akka nama akka waan na keessaa dubbacha jiru na fakkaata, akkuma waan aniin kun dubbacha jiru na fakkaata. Mee haa waliin dhageeffannu hundi keenyaa'u. Mee dhageeffachuudhaaf taakka, lama, sadi. Mee ararraa eegalee chaanaala kana subscribe godhi. Mee ammumarraa eegalee tuqi, subscribe tuqi, like tuqi, share godhi, obboleessa kee biraan ga'ee haa dhageeffatu. Mee haa dhageeffannu waliin. Muslimtoota jechuun kun maqaan faaruuti, namarraan harkanne tana kadhanneeti, hojiidhaan yaabamne rabbitti amanneeti, akkuma kan kafreen kufri yaamametti, kan rabbitti amanee kan kafre rabbitti, namuu waan dalageen yaamame akkasitti. Asitti magaalaan kunodda bitatti. Lubbuun amanuu didderra rabbitti, arra diddee uzrii walumaan himatti, mee nama biraati moo'eef komatti, booda akka feetu qabda haa nu garsiifte jundaa'e ka durii wal addaa. Rabbi Muhammad erga isaa erga nutti, nagayaa rahmanni haa jiraatu irratti, bahaa seensa kollee addunyaa guututti, hunda uumaa isaa jinnii fi insitti, islaamummaa isaa nuuf fide, amantii isarraa qeeballee amanne rabbitti, qaamattis dibanne gadhuyne garatti, waan dhiqamee nurraa bahu mikkanatti, lafan buutu firi lafeerra magarti, lubbuu teenyarra si jabdu nu biratti, xiqqaa guddaan qabnu dullachaa dullatti, numma gartee foonii fi lafee iddutti magartee walitti, maltu baasa adda, akka feetu qabda nu garsiifte jundaa ka durii wal adda. Mal je'eetiin ibsa seera rabbii guddaa kabajaa naamusa, namatti amane waan badiirraa tiisa, haraamirraa tiise halal si nyaachisa. Nama jaalatetti bule seera isaa, ilmaan isaa kabaja, naamusaan guddisa, deddeemee laakkatu wasakhaa najisa. Dhiiraa fi dubartii teessuma taansiisa, naamusa kabaja ilma namaa teessa. Numa ogeessa guuttate waa hunda, akka feetu qabda nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Diinuma kanamni kabajaatti hirkatu, dhiiraa fi dubartii walitti laakkatu, namoota fi malee tabiraan millatu, ka barbaade kuna anurra laallatu. Dubartoota keenya laalaan katti uffatu, wasaqaana jisni harkarran kaayyatu, yaa urgaa gabata abbaan irraa banatu. Abbuma kutata waan irraa kutatu hin jiru, ka dhufe isa wajji koontatu. Islaamummaatu akkana bareeda, akka feetu qabda waan nu garsiifte jundaa'e ka durii wal addaa. Dhiiraa fi dubartii innis mallattoon qabna, yaadiini kabajaa tanaaf si jaalanna, jireenya nuu ta'e dhiyanaaf eegganna, soora qalbii teenya hiraata laaqana, yaa ifaatti waa eeggannu halaamana, silaa si qabaachuu banneen salphanna, si qabaachuu keenyaaf akka kabajamna. Nama lama shanii nuti yoomsa qabna, diin islaam qabaachuu keenyaaf amanamna. Jecha dhugaa himna, hin qabnu farada, akka feetu qabda nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa, yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa, akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa. Ka durii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa ka durii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa ka durii wal addaa. Islaamummaa jechuun maqaa Rabbi baase, muslima nuun jee isaan nu moggaase, diin diin hunda caalu Rabbiin isa faarse, salaata 55 godhe gabaabse, mu'mintoota qalbii imaana obaase, ibaadaa Rabbi isaa dhiitirra babbaase. Rabbiin diin akkana kana nu badhaase, tanaa hinaafsise, kufrii isa aarse, warra kafree Rabbii ija gurra jaamse, qalbii isa ukkaamse, ija gurri duuda akka feetu qabda nu garsiifte junda ka durii wal addaa. Jibbaa nama hin qabnu ilma namaatirra, nama diin tuttuqee nu dubbisuu jira malee waa dubbachuudhaan qabnu haraara. Meeqaa tamdhiifneetu gurra kudhemmaan dura masjida Rabbiitu meeqa gubannurraa, akkasumaan waa hijaan qabnu gara. Islaamni dhiifamaan namaaf irra tara, ganaa dhagoota isan fuula Rabbii dura inni nuu kafaluuf ta'a isinirra. Achi wal garra hunda xiqqaa guddaa akka feetu qabda nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Duraan ni gaggabe, har'a ni baay'ifate, baay'ifannaa waan abbaa isaata dur siyaadate achitti hin deebi'a je'ee wittifate, sehe kabbaan saawaa namaatiin gabbate. Yorkata laalladhaa waan abbaan dagate, tabbaan biraa rafe yorkata nokkote, hin gartu baankeetu san dhabee hukkate. Yaa muka summi turteen gamuramte, maal fiddi asala gufurraan magarte, wanni nama galte tanaama if dhibda akka feetu qabda waa nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Feenaa asala gufurraan magarta, yoo ati magartee guddattanii garta akka abbaa keeysanii saniif wittifatta, silaa gana booroo baatee jiqilfatta. Waan akkasii sammee kamittuu niyyata, silaa gana kulee gaaditee elmatta, elmattee aanansa ga'u gootee gabbatta. Harma haateetiiti maa bilaa rakkatta, yoo dhaqqabde harka kee ciqilee dhungatta. Bilaash maa rakkatta, dur dhabdan gutaata akka feetu qabda nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Yaa warra Rabbii kana godhu isti akkanuma duris arra qofaa miti, abbootiin teeysanis kadhuma duratti kuna akkasiin islaamummaan numa jirti. Dhagiyya abboleessoo wahiin himasitti islaamummattisti godhuun ni guddifti, yoo lakkifte wayyaa madasii birra jirti. Hoggaa kaasee sareen leenca deemuttutti silaa usee dabra duttettu itti fitti. Ati akkasitti diinnu jala shidda akka feetu qabda waa nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Dhiisi jedhu silaa atu waan lakkiftu harkaasi nyanyaataa irraan adabattu, tuttuqaa eddoon kas maleen guddatu, nuti leen tuttuqu dhakke nurra jirtu. Irraan dhorkan ijoollee ibiddaan taphattu, itti lakkisanii takka akka gubattu, qabattee gubattee takka akka laalattu, nama gubajanii namarraan fudhattu, haatu ta'e gubattee ifumaa agartu. Akkas malee gorfamtu haa qabattu ibidda akka feetu qabda waa nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte yundaa ka durii wal addaa mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte yundaa ka durii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte yundaa ka durii wal addaa dubbii qabatamaa seenaan lafa jirti. Wanni ragaa ta'u tokko lamaa miti akkuma isin quba qabdanitti sin yaadachiisa wanta gaafatte. Waan hojjete biyya Niwuzilaandiititti hidhamichi kaafira muslimtoota irratti muslima salaata dhaqe masjiidatti isaanii walga'e guyyaa jummataatti dhaqe fixeera san salaata irratti. Rasaasa roobsetti ol seenee masjida akka feetu qabda nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Nama 49 hajjeese san malee immaas hedduu jira kamadeeyse imadoolleen taduute jira xiqqoo teeyse nam 50 wahii kaduutirra geeyse kufriin addunyaadhaa gammadde dhageeyse eega fixe gara waan nu qabbaneeyse je'e gariin isaanii tolche bagajjeese islaamummaa jibbuun isaanii arma geeyse quban qaban garuu waan rabbi qopheeyse namayyuu dhageeyse tana gurraa qabda akka feetu qabda waan nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa waan rabbii qaqqabu waan dandayu namni nin dhabamsiisaafuu kana jeesennini kanuma biraatu kaase gochi kuni maal fixanii miti bitte dummeeysanii sababanni namoota jeese kanaani namni hedduun ka'e rabbi tamananii nam 300 fi waan gahanii. Allahu akbar guddate rabbiin isaatti isaa eenyuun waga qabadiini kana rabbiin nasaradiin edda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa diinittis godhuun takka humaan goone inni kana jeefnaan dilli kunamane imaana guuttate warri qalbiin one rabbitti amane islaamummaa seene ni amanan janii namoonni ni gamne sababa kanaatiin rabbiin irraa bane dhufee islaamummaa seene kufrii gane nin balleeysa janii diinuman dhabamne arraamii gaaf dura sanuun dandayamne waan hamma hartuun dhumne bishaaniin himatta akka feetu qabda waan nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Kunoo dubbiin tana yaa nama sii galu hagam fedhe abbaan fedhe jibbee lolu aaree nam lamaa fi sadii ni qatalu rabbiin dachaa godhe laalakka kafalu biyya yuukanumaa ganamu galgalu ni amanan malee irraa garan galu diin islaam ganaallee qaqqabuun hin malu. Kunoo kana hoggaa fedhe namaa tolu eenyu waa irrisa waan rabbiin dabalu yaa nama si galu dhaga'i gurra qabda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa ka durii wal addaa. Toltuma dalagi. Toltuma dalagi hamtuu nabbeeyti nama biraa humaan gootu abba dhibdi halkanii guyyaallee yaada oolan hizdi nin galiniif malee diinii bu'aa qabdi samaalanki kumboo garaa isaan gubdi ganaa rabbiin nasri fidee guyyaa adii taana heddummaanne itti mitiree hiddi tana wanni qabnu ulaal rabbirraa abdii diin isaatiif tumsuuf ta'a guyyaa adii tolaa miti giddii dhatti nasrii fida akka feetu qabda nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa. Ka durii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte yundaa ka durii wal addaa.